dhugaadha vaayirasiini koroona vaayiras jedham kunini addunyaa baay'ee waliin ga'ee jira. Dhaabbanni fayyaa addunyaas WHO kan jennu dhibee addunyaawaa ta'e yookaan ammoo paandemik weeraara paandemik ta'e jedhee adda baasee jira. Dhibeen kun akkuma beekamu biyya keenyaas namoota biyya Jaappaan irra dhufe umrii 48 kan qabu gaafa 25/2012 seenirratti argamee erga mirkanaa'een booda ardhatte jechuudha. Biyya keenya keessa seenu isaanii mirkanaa'ee jira. Kan irra ka'ee namoota kanaan wal qabate akkasumas tuttuquu adda addaa yoo inni jiraate sochiin adda addaa federaal ministeera fayyaa federaalaa fi gareen paabliik heelti yookaan ammoo fayyaa hawaasaa to'atu sochi geggeessaa jira. Egaa dhibeen kun dhibee kan adda baasuuf tolchuuf wanti sochiin akka biyyaa ta'e akka naannootti jalqabame kan baay'ee nu cimsu taa'echu sochii duraan jalqabame dhibee kan to'achuuf ittisuuf amma danda'e hawaasa beeksisuudhaaf sochiin godhame kan caala yeroon inni itti fufuufi yeroon inni itti deemu amma ta'uu isaati. Kanaaf egaa dhibeen kun dhibee qaama argansuu miidhu keessattuu sombaan wal qabatee hafuuraan qaama hafuura ittiin argan kan miidhu waan taateef dhibeen kunini dhibee namaa namatti darbuu jechuudha. Keessattuu mallattoolee akka ho'iinsi qaamaa qufaa argansuun addaan ciccitu qaamni dadhabu mittaan kun dadhabu laphee gubu amaloota mallattoolee kana kan qabudha vaayirasiin kunini. Kanaaf namaa namatti itti dhiyeenyaan salphumatti qilleensaan kan darbuu danda'u waan ta'eef vaayirasii hawaasni keenna of eeggannoodhaan ofirraa ittisuu danda'u qabu jedheeti kan kaasu. Egaa akka naannoo keenyatti. Tole mee waa'ee mallattoo isaa nuu kaastaniitu muraasa dooktar mallattoonni beekonaa maaltu akka ta'e jechuudha. Mee namni vaayirasii kanaan qabame yeroo ammamii gidduuttidha vaayirasii kanaan qabamuusaa kan baruu danda'u? Egaa dhibeen kunni erga vaayirasii kanaan qabame inkubeeshin pireed yookaan ammoo yeroo turtiisa guyyaa 10-14 jidduutti mallattoolee kana argisiisuu danda'a jedhameeti kan inni beekamu. Egaa qo'annoon adda addaa vaayirasii kanarraa bal'inaan godhamaa jira. Mallattoo garuu baay'een isaa mallattoo kan garsiisu guyyoota jedhaman kan keessatti jechuu akkaataa dhaabbanni addunyaa qo'atee mirkaneesse. Mee karaalee dhibeen kun ittiin daddarbuun itti haa dhufnu dooktar karaa kamiin daddarbuu danda'a? Dhibeen kun haala salphaan illee of eeggannoo goonaan dhibee akka tatamsa'inni isaa to'achuu danda'amu dhibee kana jalaallee of baraaruun akka danda'amu of eeggannoo dhuunfaa dhuunfaatiin godhamuun ni himama akka salphatti haala salphaatiin illee akka daddarbuu danda'u nuu kaastanii jirtu. Mee karaaleen ittiin salphatti daddarbuu danda'u namoonni irraa of eeggachuu qaban otoo nuu kaastanii? Vaayirasiin kun akkuma jenne qaama hafuuraa waan miidhuuf tokkoffaa qilleensaan darba walitti dhiyeenyaan darba. Kanaaf inni guddaan vaayirasii kana wal qabatan hin kaasuu barbaadu hawaasni naannoo keenyaa soda hin malle keessa seenuu hin qabu. Of eeggannoo dhibee kanaan wal qabate tolchan yoo tolchan rakkoon vaayirasii kana ofirraa eeguun kan danda'amu ta'uu isaati. Biyyootiin keessatti mul'atanis kan mul'isa jechuudha. Kanaaf tokkoffaa qilleensaan darbu waan ta'eef walitti siquun nama vaayirasii kanaan qabame keessattuu beekame biyya vaayirasiin kun jiru irraa dhufe namoota vaayirasii kanaan qabate wal tuqe irraa gara nam kaanii waan darbuu danda'uu fi yeroodhaaf wal tuttuquudhaan waliin dhiyaachuudhaan darbuu danda'a jechuudha. Namoota vaayirasii kanaan qabamanii shakkamamanii jedhanirraa kan ka'an waan taateef walitti hiikuu irraa of qusachuu yeroo hundaa amma danda'etti amma akka aadaa keenyaatti namni baay'een harka ol fuudhaa wal dhungataa waliin mammarataa kun aduma biikanaati. Kanaaf amma danda'ametti harka wal fuudhuu irraa qusachuu amma dhaabbanni ministeera eegumsa fayyaa biiroon eegumsa fayyaa wal ta'anii waan adda addaa kallattii sirrii ta'e hawaasaa kennanitti odeeffannoo adda addaa irraa of eegee amma jedhanitti
walar ka fudu wal dungachu walit mamaratani naga wal fudu sirna ada naga wal fudu suni yoro daf kusachun gari ta eti ya dala mafa arkike na sirri dikachu yoro kamiyu arkike sekende didamaf wan dandeng sabuna no dandeng ne bak sabuna njere tambo dara fa yadamne dikachu danda qabana kan jedechu arkike kanaf yoro qofan jira tambo attifan namo cikile ke enna capsanne funnan ke enna gugachu dandau qabana kanaf kunammo nam tokira nam brata kenne indemne inur isachu kanaf immot kurbudda kan afan ke funnan ke iji ke arki ke wan alka qurqullun tan tutqurra ufqosachu dandennan virusin kun virusi ittifamu dandau tawsati adunyan bakwayet kamulda chajirachu akasmas hala inni itini dadarbuf alinni itini ufirra orku dandan sirritu bachu dandenna farasi kana ufirra tesus tuachu ni dandama kesumatti dabileni gejibu mata kan taksi wana dadak illens banani bana godani illensa kinigal gocha demun gari jedetini kankas toleme gara ke sanitta dubnu gara biro ke sanitti aka biro egum safaya romiat virusi kana ittisudaf mal hojja chaajir toji wan sin kana dura erga deben kun adunyarati mulachu e gale kase mal hojja chaatur tani amma mal hojja chaajir tu garful ratis mal karor fatani tu kanjadu gabab saati doctor take nebran nuga aye e ga deben kun akka adunya terga ka emboda ministere gun fayafi birolen e gun fayana nole tani akasmas tax force ni tokdawa tejira tax force kun kore adadda qaba kesatto akananno kenya tax force technical afi tax force illegal organsi organam tax force itana presidenti motumana no romiatin organam tok undaye ibewan kan qofason ten ibewa wera adadda kananno ken kesat bakadadda mudatan kan akata itisuftachu dandenu dawa tejira kan qofamiti ibe kana ordofudan fandawi sisaytu namo tambi yala radofan estu kan esdeman mallato kan ibsatani jiru lakos bilbila saddeta misadiso domishanit bilbilani manijeranu nanno ken kes jiru magal kam ke jiru jede kan ordof kan toatu emergency operation center eoc kan jadani undaye functional tay inni ordofa tore jiraychu karaka meni ibe kan qosnan ibe le birada balatechu kanalati lenjin kesatu qamole dimkan durse dakabu dandawu durse dimkan addabasu dandawu tutuka addadda namo tanka bankana ndafe dakabu dandawu bogeyin fayya kenname fijira ogeyi fayya gara dibbilama tanifi ibe kanirat lenjin kenname fijirachu lenji kana magal magala de mane orientationi bakka takkinni kenango dama jira itfufes godamas jirachu kanaf lenjini sadarka kanna kennam kone ogeyse akinnu ba tawasi akinnu ba takinnu firregu dandawu kande garu kunammo bal innan gana kanitfufu tawsati inni bira iddowan dibeen kun namo tan shakkaman yokan tuqa jirjadaman adde basu daf yalaman akananno kennatti iddo torba adde basne iddo torban kan kesak fakkenyat bushoftu fakasu dandenya dabile gudda isa iddo namotan kan isolated gono kan addi tirasne jinne qopay jira ministere gun faya federala ujintane akasmas bufatale faya dadda sadarka kanafi it qopay sufi godama jira akasmas magalota kengur gudda kadama magala jimma dabalate magalan arama akasmas nanno border yukana mo danga kanjuru moyale wolqabate sensa namotan nanno sun senan kanandura kan dabate jira dibe ebolati wolqabate misan kuna mo namotan biyala ra senan temperature ni sa kan oins qama sa lakame akini senu danda bike sakini senu danda ujin ojetama jirjira ega kanala to ge media skan rat lenji fodatani odefanno sirnata odefanno waltata odefanno sirrit qama sirrita ira awasa kini dakapsani fa awasni sodan malkesa akini bo danda lenji balla nanno kana kenna mani jirani namo tan shakkamani sadarka addaddati fodame gar federalati garen kenna gesa tore jira kanala te ga desuwan kana barbaachisan jedhaman iddoowa murtaawa gurguddo ta'an shakkiin itti baay'atu dhimmi kan hospitaalota gurguddo shakkiin itti baay'ate jedhamani keessattu deemu finfinnee dhiyaatan kana walqabate meeshaaleen ofirraa ittisanii yookaan protective equipment kan jedhan achitti ergameefi jira kanaaf dhiyeessiin kun ammoo itti fufiinsaan bal'innaan
ogeyi fayya bira karaa hospitalota adda addaa buufataalee adda addaa bira bal'innaani kan dhaqqabu jechuudha. Kanaaf dhimmoonni faandhaawinsaa ergaa adda addaa karaa adda addaatiin keessattu OBN'dhaan ispoortii ta'e gaggabaabaa ta'e ergaa nama ifa ta'e karaa sirrii ta'een akka inni galuu danda'u hojjetamaa jira. Kanaaf dhimmoonni gurguddaan kun akka naannoo keenyatti koreelan wal geennee gamagamnee laalaa itti deemuuf kan jiruu fi hojiin jalqabam kun garuu eegi vaayirasiin kun bikeen keesseene cimee kan itti fufu bal'innaan kan itti deemu ta'uu isaati. Keessattuu yeroo ta'an keessatti leenjii bal'aa ogeeyyii fayyaati sadarkaa taanuutti kan kennamu dhaabbilee adda bahan kanas cimsu meeshaalee alaatiin kan caala cimsanii itti deemuudhaa fi hojiin hojjetamu hojii baay'ee karoorfame itti deemu kan jiru ta'uu isaati kan ibsuun barbaada. Dooktar mee gama biraatiin soorataawwan galteewwan viitaamin sii ta'an yookaan viitaamin caa ta'an vaayireesii kana dadhabsiisuu keessatti ofirraa ittisuu keessattis qooda guddaa qabu odeeffannoon jedhu karaa miidiyaa hawaasaatiin illee wayita namoonni waliif daddabarsan arginee jirra. Gama of eeggannoo qulqullinaatii fi akkasuma qaamaan wal tuttuqqii irraatiin namni dhuunfaan taasisee ofirraa ittisuu danda'uun alatti gama soorataatiin galteewwan viitaamin caa kan jennu sooratoonni akkasii hangam vaayireesii kana dadhabsiisu dhugummaan odeeffannoo sanaa hoo? Egaa vaayirasiin kun addunyaa gubbaatti babal'ate hin jalqabe odeeffannoon gargaaraa keessattuu miidiyaalee sooshaalii hawaasaa kan jenne kanarra sooshaal miidiyaa irraa bal'inaan karaa adda addaatiin darbaa ture jira. Fakkeenya shunkurtaa adii namirraa viitaaminsii sababa adda addaatiin wanti adda addaa darbee jira. Kanaaf dhimmoonni kuni qorannoof mirkana mataa isaa gaafataa jechuudha. Kanaaf dhaabbanni fayyaa addunyaa waan mirkaneesse alatti. Waan mirkaneessa jedhe alatti dhaabbanni dhimmi kan irratti hanga itti qabu mirkaneessa ogeeyyiin qo'achiise dhimmi kun vaayirasii kan nama irrattisuuf amma jedhe gad dhiisinitti wanta alaa dhageenyu dhumdumtuun iyyuu soba taa'achu wanta alaa dhageenyu jechuudha. Dhaabbanni kun karaa kamiin iyyuu waan kana yoo nu ibsu danda'u waan ogeeyyiin adda addaa qo'attee dhiyeessu qofa. Karaa miidiyaalee fi qaama karaa kanaan dabarsuu danda'a qofa irratti xiyyeeffanne fudhachuu danda'u qabna waan ta'eef dhimmi hin qo'atamiin irratti yaada kennuu hin dandeenyu jechuudha. Tolemee dooktar dhumarratti egaa ergaan yoo jiraate keessumaa amma hawaasa keessatti haalli itti sodaan yookaan immoo rifaatuun itti uumame ni jira keessumaa immoo har'a biyya keenya keessatti ergaa wanti kun ibsame kaasee jechuudha. Dhimma kanaan walqabatee sodaa fi rifaatuun kun akka hin jiraanneef maali ergaan isin dabarsitanne hawaasaaf? Guddaa ergaawwan sadii afraan tokko gurguddaan dabarsuun barbaada. Tokkoffaa ergaawwan sadarkaa hawaasaatti jechuudha. Hawaasni keenya sodaa hin malle keessaa seenuu danda'u hin qabu. Dhibeen kunin karaa ogeeyyiin fayyaa karaa dhaabbileen fayyaa. Ergaa odeeffannoo kennan qof bu'uur godhachuudhaan sodaa hin malle keessaa bahuu danda'u qabaa jechuudha. Akkaataa dhibeen kun itti fufamuu danda'u kan asitti nu xiqqa jennu caalaa bal'innaan miidiyaaleen hawaasaa akka dabarsuu danda'anii fi miidiyaaleen kan hordofanii of eeguun irraa of ittisuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Sadarkaa hawaasaatti dhimmi kun baay'ee murteessaadha. Hunda caala. Sodaadha karaa koo kennam galchu waan taateef jechuudha. Sodaan taa'ee irraa of hir'isuun baay'ee murteessaadha. Lammaffaa karaalee inni ittiin darbe sirrii beekuudha. Karaalee amma itti xinnu kana mallattoowwan isaa kana sirrii hawaasii beekuun murteessaa ta'a jechuudha. Kana eegi beeke mallattoo kana eegi beeke hawaasii kennini namootan tuttuqa qaban namootan lafa biyya alaa irra dhufan jedhame shakkaman biyya alaa irra deemanii mallattoon akkasii dhufe itti dhagahame yoo inni jiraate. Tokkoffaa bilbila dhimmi kanaaf bilis ta'ee jira isa bilbila himachuu eessaaf jiru beeksisuu dhaabbilee fayyaas dhiyeenyatti arganitti dhufanii akka ilaalamu gochisiisuu hawaasa keenya kan irratti baay'ee xiyyeeffannoo kennuu danda'u qabaa kan jedhu hawaasaaf dhaamsa guddaa dabarsuun barbaada. Kan alatti waan hin taane burjaajaa'uun odeeffannoo adda addaatiin karaa adda addaa yaaduun hin barbaachisu kallattuma kennamu kan hordofuun. Hawaas kenna guutuu irraa eegamu jedheetiin kan hin kaasu. Inni lammaffaan dhaabbilee fayyaa jechuudha. Egaa dhaabbileen fayyaa kenna kan dursee dhibee kan adda baasu dhaabbilee fayyaati. Kan dursee dhibee kan argu dhaabbilee fayyaati. Dhaabbileen fayyaa kenna keessattuu dhibee kanaan walqabate dhibee afuuraan walqabate namootan jiran addatti adda baasee ilaaluu shakkameennaan beeksisuu qaamni ittaanuuf sadarkaan beeksisee akkaataatti qoratamuu danda'a gochisiisuun. Qabaachuu yeroo kamiyyuu caalu dhaabbileen fayyaa keenya yeroo inni itti cimu qabu ammaan kana jechuudha.
ogeeyyiin fayyaa kennaaf bifal fakkaatuun yeroo kamiyyuu caalogummaa isaanii hawaasa isaaniitiif kan itti kennan amma adda baasu odeeffannoo kennu hawaasa keenya barsiisu hawaasa akka inni baratuu fi soda keessaaf rifaatu keessaa ba'u gochuu kan danda'u ogeeyyii fayyaa kennaa jechuudha. Kanaanatti qaamola ogeeyyii fayyaa ta'an waldaalee adda addaa ogeeyyii fayyaa ta'an ijaaramas bifal fakkaatuun ogeeyyii hawaasa keenyaaf odeeffannoo sirrii ta'e odeeffannoo qulqulluu ta'e hawaasa biraan gahuu akka danda'an gamanumaan dhaamsa dabarsa. Inni biraa sadarkuma hawaasatti kan ilaalamuu danda'u qabuu fi olaanaan miidiyaan. Kam hordofnaa kamittuu nu dabarsa kan jedhu keessattuu ogeeyyiin miidiyaa yeroo yeroodhaan hawaasa keenya dammaqsanii dhibee kana akkaataa ittisuuf to'achuu danda'aniin yeroo yeroon ibsaa deemuun baay'ee barbaachisaa jechuudha. Kana alatti manneen barnootaa keenyas jechuudha keessattuu bakka manneen barnootaa barattoonni baay'een jiranitti bakka manneen barnootaa ganam ganamaan. Mallattoolee vaayirasiin kun ittiin darbuu danda'u akkaataa ittiin ittisuu danda'a mallattoolee inni itti agarsiisu hunda. Barsiisuu danda'u qabna jechuudha. Kanaaf qindoomina tokko taane karaa manneen barnootaatiin miidiyaan ogeeyyiin fayyaan qaamoleen dhimmi ilaallata. Abbootii amantaa abbootiin gadaa hunda dabalate dhimmi kanarratti qaawaa murteessoo danda'an hawaasaaf hubannoo erga argataniin booda ofii isaaniitti hawaasaaf hubannoo dabarsuu kan danda'an ta'uu qaba.